Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Baatiin Ramadaanaa dhuftee nu jala geesse, guyyaa lakkaawamaa qofaa hafe. Anis atis akka qalbii gaariin qunnamnuuf wannin si balleesse yoo jiraatte dhiifama naaf godhi. Ani dogongora kiyya beekee dhiifama si gaafachuun kiyya dhiirummaa, ati ammoo dhiifama godhuu dhabuun kee amrii. Atis Rabbiin akka irra siif dabru baaylama siif seenee jira, sababaa ati irra naaf dabruuti. Ani Rabbiin kiyya ragaa, wallaahi dhiifama siif godheetin jira. Aah! Sinqiin nuti qabnu xiqqo, imalli nu eeggatu dheera. Kheyriin ani dalagadhe hundi nama hamachuun, nama zallamuun, hamtuun nama dubbachuun na harkaa dhumatte. Beekeetillee tahu oson hin beekin. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Akkan du'a lama du'u natti hin murteessin dhiifama naaf godhuu dhabuu keetiin. Mee yaabo if cinaa milladhu nama ollaa kee jiru laali kan waggaa kute jiru kan waggaa kana hin jirre, kan ati dhihoo beeytuu fi kan ati fagoo beeytus. Ati ammoo guyyaan sirra dabree torbaan tahee, jiini sirra dabree waggaa tahee as geeyse. Alhamdulillaah ja'i. Ammoo Ramadaana dhufu eeguu keenya Rabbiitu beeka. Yoo dhiifama kiyya qeebalte sagalee tana gama kiyya deebisi. Lubbuu teenya haa qulqulleessinu Ramadaanaan duratti. Akka qalbii gaariin soomannuuf. Ka ergaan tun bira geesse hundi dhiifama naaf haa godhu nagayaan naaf turaa. Assalaamu Aleeykum.